Kee waywaa guddaati asaaree namni haqaa fi dagaati galanni kee hangan qabu yaa ummi haqni kee hedduu guddaadha yaa ummi galanni kee hangan qabu yaa ummi jazaan kee si galeen dhumu yaa ummi haqni kee hedduu guddaadha yaa ummi galanni kee hangan qabu yaa ummi jazaan kee si galeen dhumu yaa ummi Rabbiin haqa kee hedduudha jabeesse haqaasaa boodan haqa keeti aanse rasuulliinis haqa kee mirkaneesse ummuka jechuun nuuf ibse Rabbiin haqa kee hedduudha jabeesse haqaasaa boodan haqa keeti aanse rasuulliinis haqa kee mirkaneesse ummuka jechuun nuuf ibse haqni kee guddataa huusaa barsiise tola keerratti hedduu nu kakaase haqni kee jabataa huusaa barsiise tola keerratti hedduu nu kakaase jazaan kee si galeen. حتى أبشر بالقبول أحزان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبي المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يتولاك في الدنيا والآخرة، وأن يجعلك مباركا أينما كنت، وأن يجعلك ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر، فإن هؤلاء الثلاث عنوان السعادة. كان رب سبحانه وتعالى أبان كتابة خنا وانجو الشيخ محمد بن سليمان التميمي العالم الرباني وانجو: أسأل الله الكريم رب العرش العظيم، ربي قرتي أرجاته قد خنته قرداجا، رب العرش العظيم، ربي عرشي قد خنته، أن يتولاك في الدنيا والآخرة، دنيا في آخرتي ربين خرا خير رتسكاجلتو، akkasuma waan adda addaa irratti Rabbiin si moosisuudhaan siif kadhadha, karaa kheyrii irratti si garagalchuu, وأن يجعلك ammallee si godhuu nuuf kadhachu jira، وأن يجعلك ammallee akka Rabbiin si godhuun siif kadhadha، مباركا barakeeyfamaa، أينما كنت bakkuma taate hundattu, bakkuma taatettuu tahiitii barakeeyfamaa akka Rabbiin si godhuun siif kadhadhaa jedhuba. أسأل الله الكريم، ربي قداتهن قردا تكاو ربي أرجاتهن قردا، رب العرش الكريم عظيم، ربي عرش قدو خنته، أن يتولاك في الدنيا والآخرة. Duniyaa fi aakhiraa tana keessatti Rabbiin karaa kheyrii irratti si qajeelchuu jechuu. An yatawallaakaan si garagalchuu jechuun takkaa'u si moosisuu jechuun duniyaa fi aakhiraa keessatti qaceelloon siif kadhadha jechuu. Wa an yaj'alaka ammallee si godhuudhaan siif kadhadha akka Rabbiin si godhuun siif kadhadha mubaarakan barakeeyfamaa aynamaa kunta bakkuma taatettuu tahi barakeeyfamaa akka Rabbiin si godhuun siif kadhadhaa jedha. Wa an yaj'alaka ammallee akka Rabbiin si godhuun siif kadhadha. Mimman idaa u'xiya nama yoggaanii fi kennaa Rabbiin isaaf kenne kennaa kenname jihaa Rabbiiti shakara ka Rabbi shakkaru ka gartee shukrii Rabbii galchu ta'uu akka Rabbiin nama shukrii isaa galchu si godhu saniin siif kadhadha. Wayta inni godhii takka siif godhe kennaa takka siif kenne akka gartee gabricha Rabbi shakkaru akka Rabbiin si godhu isumaan nama godha akka Rabbiin gabricha isa shakkaru si godhuun siif kadhadhaa jedhama. Wa idha ibtuliya ammallee gabricha yoggaa mokkarame sabara hagartee mokkora san irratti obsa qabu akka Rabbiin si godhuun siif kadhadha. Ka obsu achirratti mokkora san irratti jechuudha. Wa idha adnaba ammallee wayta gartee dilii takka dalage yoggaa dilaahe istaghfara ka araarama Rabbi gaafatu akka Rabbiin si godhuun siif kadhadhaa jedha. Furmaanni dilii yoggaa dalagan istighfaara godhuu malee wanni biraan jirtu. Furmaanni gartee yoggaa dilii dalage gabrichi tokko yoggaa Rabbitti balleessaa balleessee daangaa Rabbii cabsee dilii dalage istaghfara Rabbiin akka gartee nama araarama isa kadhatu si godhu ta'uudhaan siif kadhadha. Maaliif furmaanni wayita dilii dalaganii istighfaara malee hin jiru, tawbaa malee hin jiru. Ammallee gabrichi tokko wayita Rabbiin kennaa takka kenneef shukrii godhuu qaba. Yoo shukrii hin goone la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azaabii la shadiid akkuma jaa Rabbiin yoonii fi gartee xiqqoon isinii kanna san irratti shakkaruu baattan guddoo itti gahuun isii azaabaatutu isin irra jira inna azaabii la shadiid qabiinsi kiyya jabaadha. Duuba duniyaa tanarrattuu miskiinummaa fi waan adda addaa gartee tanatti duraan sodaatu sanis gadhiisa jedha duuba Rabbiin. Saniifuu gabricha Rabbi shakkaruu tahi. Wayta Rabbiin godhii takka si godhe fayyaa Rabbiin siif kanne tana irratti Rabbii kee shakkari. Akkasuma gartee waan adda addaa tan Rabbiin sii kanne rizqii Rabbiin siif kanne kan gartee mana kiraa manaaf irraa kafaltu kan waa hunda qabdu kana bira kuttee shukrii Rabbii dhiiftee waan biraa yaadinii jechuu. Taan yoonii fi gartee dabalata barbaaddee shukrii Rabbii galchi. La in shakartum la azidannakum yoonii fi isin na shakkartan isiniifin ida'aa jaa Rabbiin. Yoo isin ammoo na kafartan azaabni kiyya jabaadha waan isin firraa sodaattan miskiinummaa fi cinqii balaa adda addaa san isinittiin gadhiisu jiraadha as na bira jedhitti yoon fedhe isinittiin gadhiisa isin ammoo gabroottan na shakkaru tahaadha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wayta ammaas Rabbiin si mokkore cinqii takka si fidee si mokkore yookaan fayyaa si dhorke sanirratti obsuun dirqama. Obsi furmaata cinqii saniiti, furmaata gartee mokkora saniiti obsi. Yoo obsuu baatte immoo hundaafuu waliin daaraa taata. Yoo obsite Rabbi biraa wahi qabda. Maaliif wallaahu ma'a saabiriin inna Allaaha ma'a saabiriin Rabbi warra obsu wajjin jira. Mataan islaaminnaa obsa. Islaaminnaa wanni gartee mataa islaaminnaa tahee wanni beekamuu akka hadiisa keessa jirutti obsa ta'u obsa jechuudha. Tanaafuu waa hunda ilmi namaa kan itti gahuu danda'u kan jalaa bahuu danda'us yoo obsa qabaate qofa. Yoo hin obsine Rabbiin ta biraa si fida. Ammaas san irratti ati obsa dhabnaan ta biraa sitti hidha. Ammaas san irratti yoo obsuu baatte ta biraa si fida. Osuma kanaan mataa keetinuu kutti jechuu dubbiin. Kanaafuu wayta Rabbiin si mokkoree isumaan na fide jiitii obsii akka gartee sabrii Nabi Ayyuub jaan sanitti Nabi Ayyuub raammoo qaama isaa keessaa yaatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa obsaan bira dabarse. Obsa inni obse kana laaleen Rabbiin akkasitti mokkora san irraa fuudhe jechuudha. Furmaanni jara sadeenii waan kana ta'uudha nu ibsa kitaabni kun. Fa inna haa'ulaa'i thalaatha jarri sadeen kun warri sadeen amma lakkoofne kun cinwaanu sa'aadati gargaarsa milkiiti. Gargaarsa milkiiti namaa ta'an, waan gartee si milkeessuu irratti akkaan si gargaaru keessaa jarri sadeen matootiidha jechuudha. I'lam, beeki, yaa nama Rabbitti amanee, arshadakallaahu, Rabbi si haa qajeelchu, lixaa'atihi, ibaadaa isaatiif, qaalii isaatiif Rabbi si haa qajeelchu. Beeki jaa, anna alhanafiyyata, warri gartee hanafiyyootaa, karaan qaceelloo jechu, anna alhanafiyyata, karaan qaceelloon, millata Ibraahiima, karaa Nabiyyallaaha Ibraahimii. Karaa warri gaggaariin deeman karaa Nabiyyallaaha Ibraahimii alayhi salaam. An tacbudallaha, sun kame jennaan, an tacbudallaha, Rabbi gabbaruudha, mukhlisan, qulqulleeysaa haala taateen, lahu, Rabbiif, addiina, cibaadaa qulqulleeysaa haala taateen ati Rabbi gabbaruudha. Karaa warra hanafiyyoota ati gartee karaan Ibraahim deemes karaa kana, warri gaggaariin isa boodaatiis ka isa duraatis karaa kana deeman jechuu. An tacbudallaha, ati Rabbi gabbaruudha, mukhlisan lahu, isaaf qulqulleeysaa haala taateen, addiina, cibaadaa isaaf qulqulleeysaa haala taateen ati Rabbi gabbaruudhaatu karaa hanafiyyootaati ja. Kamaa qaala ta'aala, akka Rabbiin ol tahe jeetti Qur'aana isaa keessatti: wamaa khalaqtu ljinna wal-insa illaa liyacbuduun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, wamaa khalaqtu, ani waa hin uumne ja, aljinna, jinnii fi walinsa, ilma namaatiis, illaa liyacbuduuni, akka na gabbaraniif malee waan biraatiif isaan hin uumne ja. Ati gartee Rabbiin maaliif na uume, cibaadaa isaatiif na uumee, tana sammuu teetitti himuu qabdaa jechu duuba. Rabbii waan biraa takkalleef sin uumne, akka isa gabbartuuf nu uume jechu duuba, akka isa gabbaruu qofaaf nu uume. Tawaan kaanii isin nyaachisee isin obaasuun narratti jira. Ati haqa Rabbii wayta guutte, Rabbiin haqa keetillee ni guutaa jechu duuba. Fa'idaa arafta, wayta beeyte, yoggaa beeyte, yaa ilma namaa, anna Allaaha, Allaahaan, khalaqaka, gartee si uumuu, licibaadatii, cibaadaa isaatiif si uumuu gartee yoggaa beeyte, yoggaa kana beeyte, haqa Rabbii guutte jechuudha. Fa'alam, beeki ammallee, anna alcibaadata, cibaadaan, laa tusammaa, hin yaamamtu, cibaadatan, cibaadaa jaamtee hin yaamamtu, illaa maca tawxiidi, yoo tawxiidaa wajjin taate malee, tawxiidaan alatti cibaadaan cibaadaa jaamtee hin yaamamtu jaaduba. Cibaadaa Rabbii jaamtee hin yaamamtu. Kamaa anna salaata, akkuma salaanni, laa tusammaa, hin yaamamnetti, salaatan, salaata jaamtee akka hin yaamamnetti, illaa maca xahaarati, xahaaraadhaan malee, xahaaraan malee, wudu'aan malee, xahaaraa huccuu, xahaaraa qaama keetii, xahaaraa bootaa itti salaattuutiin maletti, akkuma salaanni salaata jaamtee hin yaamamnetti, cibaadaalleen tawxiidaan malee cibaadaa jaamtee hin yaamamtuu jaara Rabbi subhaanahu wa ta'aala. فإذا عرفت، ويتبيت تكاهو يوغا بيت، أن الشرك، شركين، إذا خالط، يوغا لاقمي، العبادة، عبادة يوغا لاقمي، أفسدها، عبادة سن بليسا، أفسدها، إسين بليسا جتشو يوغا بيت، وأحبط العمل، دلقا لين بليسا جتشو ويتبيت، وصار صاحبه، أبان قرتي شركي سنيت اللين نتها، من الخالدين في النار، warra ibidda keessatti zalaalam ta'u keessaa taha jedhu. Warra gartee ibidda keessatti, nama ibidda keessa zalaalam ta'urraa tahaa jechuu wayta beeyte ja. Arafta, beeyte jedhu. Wayta dubbii tana hunda beeyte, arafta, beeyte, anna ahamma maa calayka, irra gartee muhimmii wanni sirra jiru, macrifatu dhaalika, kana ta'uu beeyte ja. Macrifatu dhaalika, waan asii gadii kana beekuudha jedhubo. Waan asii gadii, shirkiin akka isin nama guutu, tawxiidaan malee akka ibaadaan gartee ibaadaa jaamtee hin yaamamne, salaatni gartee xahaaraan malee akka hin yaamamne wayta beeyte, namni shirkii san dalagulleen, shirkiin dalagaa duratta duraati dalagaa balleessite. Abbaa isii san, abbaa shirkii sanii ibidda keessa zalaalam godhuu isii wayta beeyte, arafta beeyte. Irra gartee yaachiftuun wanni gartee irra muhimmiin wanni sirra jiru maarifatu zaalika kana beekuu akka tahe beeytee jirta. La'allallaaha Rabbiin gartee hawwa nin seha takkaahu an yukhallisaka si qulqulleessuudhaan Rabbii kiyya kadhadha. Rabbi irraa kajeele jechuun. Min haadhihi shabakati shabakaa gartee shabakaa waan jedhanii ni beeytanii shabakaan maali akka afaan arabaatti intarneetaa miti shabakaa jechuun min haadhihi shabakati shirki shabakaa shirkii tanarraa akka Rabbiin si qulqulleessu Rabbii kiyyarraan hawwaa jechuu duba. Takkaa huniin kajeele jechuu. Wahiya ashirku billaahi shabakaan tun tami jennaan Rabbitti qindeessuudha takkaahuu Rabbitti sharraksiisuudha jan dubo. Alladii isa qaala Allaahu fiihi Rabbiin isa keessatti je'e inna Allaaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa'u jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Inna Allaaha Rabbiin laa yaghfiru hin araaramu an yushraka bihi isatti sharraksiisuu takkaahuu isatti qindeessuu Rabbiin hin araaramu wayaghfiru ammoo ni araarama wayaghfiru ni araarama maa duuna dhaalika waan shirkii gadii liman yashaa'u abbaa fedheef Waan shirkii gadii sanuu abbaa fedheef araaramaa kan Rabbiin keessa je'e waahee shirkii kana keessatti Rabbiin akkana je'e jechuu. Maal je'e Rabbiin? Shirkii hin araaramuu matumaanuu jejjala mure aanni kun. Laakiin wayaghfiru maa duuna dhaalika waan shirkii gadii ammoo ni araarama liman yashaa'u sanuu nama fedheef. Nama hundaafii miti jechuu. Liman yashaa'u nama fedheef. Wayta akkana jiru ati gartee araarama Rabbii irraa garaa murachuu hin qabdu. Araarama Rabbii itti dhiyaattee Rabbitti halkanii guyyaa toobachuu, araarama Rabbii keetii Rabbii kee gaafachuu itti jabaachuu qabda. Maaliif jennaan abbaa fedhe san keessaa Rabbiin si godhuu mala. Abbaa fedhe gartee kan araaramuu san keessaa si godhuu mala. Ammoo aayanni kun wanni inni nuu himu jiru akkaan shirkii irraa dinniinuu isaati. Shirkiin akkaan hamtuu ta'uu Rabbi biratti hammeenya shirkii Rabbi bira qabdu nu ibse duuba araaramuu dhabuu Rabbiitu nu ibse duuba shirkii Rabbiin hin araaramu waan shirkii gadiitu abbaa fedheef araaramaa nu jechu jira duuba. Akkasi. Shirkumaahuu ni araaramaa jira Rabbiin yoo abbaan gartee shirkii dalage sun towbatee shirkii irraa guutuu guututti qulqullaawee sharxii towbaa guutee yoo towbate shirkuma sanuu Rabbiin ni araaramaa jedhu ulamaa'in duba. Wadhaalika suni bimacrifati arba'a qawaa'id kuni kan ta'uun kan beeytuun Bu'uura afran kana beekuudhaanii, barachuudhaanii jedha. Zakaraha Allahu ta'aalaa tan Rabbiin isii dubbate, Rabbiin ol ta'e isii dubbate fi kitaabihi Qur'aana isaa keessatti akkam jee alqaa'idatul uulaa isii sadeen irraa ta duraa an ta'lama ati beekuudha أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم Kaafirtoonni warri qaalii Rabbii didee Alladiina isaanawwan qaatalahum Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam ergamaan Rabbii ka isaaniin lole muqirruuna ni aqarraran ni sabachiisan ni ja'an jaduba bi'anna Allaaha ta'aalaa Rabbiin ol tahe huwa alkhaaliqu arraaziqu almudabbir Huwa inni Al-Khaaliqu uumaa waa hundaati, isaatu waa hunda uumee jaan jedhu bo kaafirtoonni ergamaan Rabbii isaanin lole warri mushrikaa san Rabbiin gartee waa hunda uumu ni amananii ja dubo ni dhugoomsanii ja. Arraaziqu ka waa hunda gartee razzaquus, ka waa hunda gartee nama yaaduus, ka waa hunda namaa kannuus rizqii gartee rizqii waa hedduu walitti qabatti. Uffata, nyaata, dhugaatii, akkasuma ilmaan, qabeenya adda addaa, fayyaa hunda walitti qabatte rizqii jechuun. Ka waa hunda nama razaqu isa ta'uu duboo ni amananii ja kaafirtoonni sun. Warri ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam isaaniin lole sun. Al-Mudabbir. Akkasuma Rabbiin gartee ka amrii hunda gara gaggalchuu Khaaliqa ta'uu Allaaha ta'uu ni amananii jaa duuba jarri kun hundinuu. Shuuf qabadhaa laala likkitti keessa gataruu inni kun wanni inni nuu himu deemu akka toohiidu rubuubiyyaan islaaminaa keessa namanna inni nuu himu deemu. Isin warra toohiidu rububiyyaa qabatee haasawaa ooluus islaaminaa keessa namanna kun toohiidu rububiyyaa nu hubadhaa jiran. Akkam jechuun jira kaafirri ni beekan jechuun jira laala. Wanni kun wanni beekuu qabdu. Toohiidni islaaminaa keessa nama naqu toohiida kamii? Toohiidni islaaminaa keessa nama baasu hoo yoo isan qabaanne toohiida kamii adda baafachuu qabna jechuudha duuba. Amma wanni nu himu jiru kaafirtoonni ergamaan Rabbii loleen san ni aqarraran, ni ja'an, ni amanan. Rabbiin ol tahe huwal khaaliqu isumaatu uumaa waa hundaati ta'uu uumaa waa hundaa akka inni tahe ni amanan ni sabachiisan isaaf. Arraaziqu ka waa hunda nyaachisu, ka waa hunda obaasu, ka waa hunda razaqu isa tahuu ni amanan. Almudabbiru ka waa hunda amrii hunda gara gaggalchu ganamaa galgalatti, sa'a irraa sa'atti, sakandii irraa sakanditti ka gartee qilleensa sa'a duraa amma dhabamsiisee qilleensa owwaa sa'a duraa ka aduu qabu amma rooba fidee ka gartee waan kana hundaa godhe Allaaha tahuu ni amananii jedha duba jarri kun hundinuu. Isinii haa galu. Akkana dubbiin. Wa anna dhaalika Kun akkana ta'uun jaa lam yudkhiluhum isaan kana beekuun kun waan kana Rabbiin waa hunda uumuu beekuun Rabbiin waa hunda razaquu beekuun Rabbiin amrii hunda garagalchuu beekuun wa anna dhaalika kana waan asii gaditti haasofne kana beekuun jaa lam yudkhiluhum fil islaami islaaminaa keessa isaan hin nayne jaa tokko. Qabadha toohidu rububiyyaan kan namni asii sirratti haasa'u oolu. Eenyuun nama nyaachisa? Allah. Eenyuun nama obaasa? Allah. Eenyuun nama maalii godha? Allah. Kun islaaminaa keessa sin naqu yaa akhi. Hubadhaa bakka kana. Nama islaaminaa keessa jiru sitti fakkaatin. Islaaminaa keessa ka jiru amma gad deemnee waliin ilaalla duuba. Ka islaaminaa keessa nama naqu toohinii islaaminaa keessa nama naqu toohida akkamii? Waddaliilu qawluhu ta'aalaa ragaan gartee Kaafirtoonni ka waa hunda uume Rabbi tahuu, ka waa hunda razaqu Rabbi tahuu, ka amrii hunda gara gaggalchu Rabbi tahuu warri beeku kun islaaminaa keessa kun akka nama hin nayne ragaan jecha Rabbii ol taheeti jedha duuba. Ka akkam jiru? Qul jii yaa Nabi Muhammad man yarzuqukum mee eenyuutu isin nyaachisa ji'iin. Warra gartee mushrikaatii fi warra toohidu rububiyyaa qabu kana mee gaafadhu warra kaafiraa kana jeen man yarzuqukum eenyutu isin nyaachisa eenyu isin razaqa ji'in mina samaa'i samiirraa rooba buusee eenyutu isin razaqa ji'in wal ardi dachiirralleedhaa gartee samiirraa lafa roobsee lafa tanarraa ka marga adda addaa isinii baasee akka irraa nyaattanii ittiin jiraattaniif Ka isinii kana hunda isinii godhu eenyu jii gaafadhu eenyu isin razaqa kana hunda jii gaafadhu. Ammallee deebi amma yamliku samaa eenyu ka gurra kana namaa uumuu danda'u ka gurra kana gartee abbaan gurra kana uume eenyu jii wal absaara ka argaa kana isinii uume ijaa fi gurra eenyutu isiniif kanne jii gaafadhu. Waman yakhruju alhayya min almayyit eenyutu Du'aarraa jiraarraa du'aa baasa jiiti gaafadhu. Wama yakhrujul hayya eenyutu jiraa baasa minal mayyiti du'aarraa. Bishaan maniyyii du'aa sanirraa nama jiraa kana eenyutu baasee uume jii gaafadhu. Wa yukhrijul mayyita minal hayyi ammallee bishaan maniyyii du'aa kana nama jiraarraa eenyutu baase jiiti gaafadhu jeen dubo. Waman yudabbiru al-amra eenyu ka gartee amrii amma ammatti gara gaggalchu eenyu jii gaafadhu. Fasayaquuluuna Allaaha isaan ganaadha siin jechuu ta'an Allaahu Allaahaatu gara gaggalcha Allaahaatu nu razaqaa ganaa siin jechuu ta'an Allaahaatu waan kana hunda godhe siin jechuu ta'an. Faqul jiin duuba bakka sanitti afalaa tattaquuna sawoo isin duuba Rabbii akkana waa hunda isinii godhe kana hin sodaattanii ji'iin. Rabbii kana hin sodaattanii ji'iitii itti himii dubo yoo aqlii qabaatan ni fahamanii jechuu. Yoo dhugaan gartee qalbii haqa hubattu qabaatan. Isaan warri gartee qalbiin dhagaan irra dhawamee jiru hin dhagayu kana. Yoo dhugaan gartee ka aqlii dhugaa qabaatan taate, aqlii haqa hubattu ka qabaatan taate ni hubatanii. Afalaa tattaquuna? Saboo isin duba Rabbii kana hunda isinii godhe kana dhiiftanii waan biraa maa gabbartan? Isin isa kana duba hin sodaattanii ji'iinii? Ni beeytanii duba dubbii tana hundaa hoo eega beeytan hin sodaattanii ji'iin jeen duba. Akkana. Akkanatti warri kaafiraatu tawhiid rububiyyaa ni qaba. Isiniif galeemi? Tawhiid rububiyyaa kaafirri ni qaba. Kaafirri lafa deemu kun hundi tawhiid rububiyyaa ni qaba. Laakiin tawhiidni isaan hin qabne kami? Itti gad deebina duuba. Alqaa'idatu thaaniyaa, bu'uurri lammaffaan, annahum isaan yaquuluuna ni ja'an: maa dacawnaahum, nuti isaan waan kadhanne, nuti isaan waan yaammannu jaan dubo. Watawajjahnaa ilayhim, gara isaaniitti illee gartee gara gallee, wanni nuti isaan kana gartee faarsaa olluuf, wanni isaaniif gartee salaannuuf, watawajjahnaa ilayhim, gara isaaniitti waan sujuunnu jan duba. Nuti illaa sujuunnee hoo lixalabi alqurbati washafaati, akka isaan gartee Rabbitti nu dhiyeessaniif malee, akka isaan magantaa Rabbii isaanii biratti nu seenaniif malee waan biraatiif mitii ka isaan yaammanne isaan gabbarruuf jan duba. Maal baanan? Sanama adda addaa kana wanni nuti gara isaanii gara gallee, fuulatti gara gallee, achi dhaynee isaan gabbarruuf waan biraatii miti. Isaan wanni yaammannuuf waan biraatii miti. Isaa wanni yaammannuuf waan biraatii miti. Akkasuma haadha isaatiif isallee wanni yaammannuuf waan biraatii miti. Maal jechuudha? Illaa lixalabi alqurbati, akka isaan Rabbi nu dhiyeessaniif jecha, Rabbitti kan nu dhiyeessanii fi isaan kana halkanii guyyaa kana yaammannaa jettu. Bor Yahudaa fi Nasaaraas baanee mushriktoota biraa hundaa'u sanama adda addaatis wanni nuti gabbarruuf, wanni nuti gara isaanii fuula gara gallee achi dhaynee haala sabtichi jaajjaa oolluuf waan biraatiif miti jechuu duuba. Maaliif? Lixalabi alqurbati, Rabbitti kan nu dhiyeessaniif jecha. Isaan Rabbi dhiyaachuu hin danda'anii bara. Akka isaaniitti warruma san malee sammuu hidhanii jiranii mishirkiidhaan. Gabri namaa gabra Rabbi way taaree isaan gabra Rabbii ta'u akka tahanuuf hin beekan. Gabrichuma nama kanaati. Namni kun akka waan Rabbi biraa dhufee itti fakkaata warra kana. Rabbi biraa dhufullee amrii Rabbi harkaa qaba. Fakkeenyaaf silaa namni kan Rabbi dhiyaatu warra gabbaramu keessaa eenyu? Nabiyya isaadhaami? Warra namni gabbaru keessaa. Inninuu waan jechuu taa'u itti ol yaana duuba. Akkam jee jira amma durallee? أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين jeen Rabbi سبحانه وتعالى. Yaa Rabbi, an hawaan kana gartee waan haqanaaf hin tahin keessatti akkamittiin akkana ja'a? Ati ni beekta waan lubbuu tiyya keessa jiru, ani ammoo waan lubbuu tiyya keessa jiru hin beeku. Yaa Rabbii kiyya, ani isaanii waa akkana hin jennee jeen duuba. Isaan akkana deebisee Rabbi isaa jiru akkana deebisaaf jiru. Gaafa kana isaan Isaa Abdulqaadir Jeylaanii fi Isaa Zakkanamatti hunduu gabbaran. Abdulqaadir Jeylaanis gabricha Rabbii beekamaadha jedhan, laakiin isaan isa gabbaran. Haasa warri kun ittiin gaafatamu, abbuma gabbara itti gaafatama. Maal kana qofa? Isaan inuu warra inuu keessaa jajjabaatu isaan kana gabbaraa'u. Warri gabroota Rabbii gabbaru kun warra keessaa jajjabaati xiqqishoo. Warri kaan nama gartee akka isaanii qaba, akkuma isaanii qorsoo dhugee yaa'u, akkuma isaanitti olii gad halkanii guyyaa yaa'u, kanuma maallaqa walii qabachuuf deemu kana gabbara cabjeetuma. Haasaa kun loon immoo nama akkana. Nuti wanni jara kana gabbarree kara isaanii fuula garagalluuf, sanama adda addaa kana wanni gabbarruuf, ilma namaatis aawoo fi aabboo hunda wanni gabbarruuf, Sheekh Husseinii fi Sheekh Maaree hunda wanni gabbarruuf, illaa lixalabi alqurbati, shafaa agartee akka isaan Rabbi nu dhiyeessan isaan irra barbaaduudhaaf jan, washafaa'ati, akka gartee magantaa Rabbii isaanii biratti nu seenaniif jecha waan kana hundaafu isaan gabbaru jirra malee waan biraatiif miti siin jaan jedhe. Fadaliilul qurbati, isaan gartee Rabbitti akka isaan dhiyeessan isaan irra barbaaduu irratti ragaan, qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbii ol taheetii jaaduba haa akkam jiru: walladhiina ittakhaduu, isaan nan godhatan, min duunihi, isaa gaditti, Allahaa gaditti jechuudha, awliyaa'a, jaalalloo takkaahuu gabbaramoo warreen godhatan, maa nacbuduhum jaan jebo, nuti isaa waa hin gabbarruu jaan je. Warri kun ni ja'an, warri gartee Rabbii gaditti jaalalloo biraa godhatanii. Akkasuma gartee gabbaramoo biraa godhatan. Maa na'buduhum, nuti isaan waa hin gabbarru jaan jebo, illaa liyuqarribuuna, akka isaan nu dhiheessaniif malee, ilallaahi, gara Rabbiitti akka isaan nu dhiheessaniif malee nuti isaan waan gabbarru, zulfaa, nu dhiheessuu akka isaan nu dhiheessaniif malee, takkaahuu dhiheessinsa akka isaan nu dhiheessaniif malee, gara Rabbiitti gartee akka isaan dhiheessan nu dhiheessaniif malee nuti isaan waan gabbarru waan biraatiif miti. Akkuma Rabbi isaanii qofa nu dhiheessaniif isaan gabbarraa jaan jebo. Azaa kana kunu sadarkaa tana jiran warri gartee waan adda addaa gabbaru. Inna Allaaha, duwwa Rabbiin Allaahan, yaxkumu, ni murteessa, baynahum, jidduu isaaniitti, fiimaa hum fiihi yakhtalifuun, waan isaan gartee keessatti isa keessa wal dhaban keessatti Rabbiin murteessaadha jedhubo. Inna Allaaha, Allaahan, laa yahdii, hin qaceelchu, man huwa, nama, kaadibun, Rabbi kijibsiise, nama isa kijibsiise Rabbiin gartee hin qaceelchu. Nama Rabbi kijibsiise, kaffaarun, ammallee Rabbi kafree qaalii Rabbi dide Rabbiin hin qaceelchu jedhubo. Nama Rabbi kijibsiise, sanama adda addaa dhugoomse, akkasuma Rabbi kafree sanama adda addaatti amane, ka isa gabbaru, ka sanama adda addaa gabbaru Rabbi dhiise Rabbiin hin qaceelchu jedhubo. هذا نعوذ بالله من الشرك. ودليل الشفاعة، دليل gartee isaan magantaa gartee akka magantaa Rabbiin nuu seenan janii warra kana gabbaruu irratti, sanama adda addaa gabbaruu irratti, قوله تعالى، jecha Rabbii ol taheeti. Akkam jiru? ويعبدون، ni gabbaran، من دون الله، Rabbii gaditti ni gabbaran. Rabbii gaditti maal? ما لا يضرهم، waan isaan miidhuu hin dandeenye, waan yoo gabbaruu baatanillee isaan miidhuu hin dandeenye isaan gabbaranii jaa Rabbii gaditti. ولا ينفعهم، ammallee waan isaan fayyaduu hin dandeenye, waan isaan fayyaduu hin dandeenye gabbaran. Yoo gabbaranillee waa takka isaan fayyaduu hin dandeessu wanni isaan gabbaran tun jechuudha. Yoo dhiisanillee waan takka isaan miidhuu hin dandeessu, cinqii takka isaanirra fiduu hin dandeessu, dararaa takka isaanii dhaqqabsiisuu hin dandeenye tana gabbaran jedhubo. Yoo jalaa didaniis, gabbaruu yoo dhiisanis, yoo itti kafranis waa takka godhuu hin danda'an, laakiin isaan waan akkanaa gabbaran jedha Rabbii gaditti. ويقولون، duuba ni ja'an، هؤلاء، ormi kun jaanji، هؤلاء، ummanni kun, warri nuti gabbarru kun, sanamni adda addaa kan nuti gabbarru kun, شفعاؤنا، magantaawoo keenya، عند الله، Rabbi biratti magantaawoo keenya, isaantu magantaa nuuf seenuuf ta'a, Rabbi biratti magantaa nuuf seenanii jedhiiti akkanatti itti amananii sammuu guduunfanii siiritti godhaniin see'a. Dhalli namaa waati godhe ummata. شفعاؤنا عند الله، Rabbi biratti magantaawoo keenya jaan jiru, akkana janiiti gabbaran jee warra kana Rabbii gaditti. Hawaa takka godhuuf hin dandeenye, hawaa takka isaan godhuu hin dandeenye. Ati nama waa takka si godhuu hin dandeenye, nama waa takka si godhuu hin dandeenye akkami gabbarta ilma namaa taate? Haazaa kana sammuu akkamiiti Rabbiin kanneefi nama ajaa'ibsiisu. Duba Rabbuma akkas nu godha, Rabbi akkas nu godhin garuu. والشفاعة شفاعتان، شفاعان tun شفاعتان، شفاعة lama jandubo, bakka lama qoodan, kalama qoodamti jala. شفاعة منافية وشفاعة مثبتة. Shafaa'aan takka dhabamsiifamtuudha. منافية jechuun dhabamsiifamtuudha. Dhabamsiifamtuudha. Takka tagartee dhabamsiisuu qabdu, ati mataan kee namuu tokko tokko keenya irratti dhabamsiifamtuudha jechuudha. Ta dhabamsiisuu qabnu shafaa'aan takka. Shafaa'aan takka ta dhabamsiifamtuun ta akkam jennaan, takka jara kana tan takka Rabbitti shafa'aan Huseen hin jedhii tattaan tana gartee isaanuma gabbaran tun ta dhabamsiiftuuti. Tana dhabamsiisuu qabna Rabbirraa. Tuni gartee waan nuti dhabamsiisuu qabnu jechuu duuba, tan Rabbiin itti kafurnu nu ajaje tana. وشفاعة مثبتة، shafa'aan takka immoo raggaasifamtuudha, sabachiifamtuudha. Eenyuuf? لله، Rabbiif. Rabbiif gartee sabachiifamtuudha. Eenyu? Isa qofaatu gartee shafa'aa nama gartee inni nu godhe qofaatu shafa'aa nu seenuu danda'a. Sanuu abbaa fedheef seenuu danda'a, nama hundaaf miti, nama Rabbiin fedheef. Sanitti dhufna. Fashafa'atul munfiya, shafa'aan dhabamsiifamtu taate, tan dhabamsiisuu qabnu, itti kafruu qabnu tami jennaan, maa kaana tuxlabu min ghayrillah. Shafa'aa gartee taate, ta tuxlabu ta barbaadamtu min ghayrillahi waan Rabbiin tahinirra. Shafa'aa gartee waan Rabbiin tahinirra barbaadamtu jaa duuba. Akkamitti shafa'aa namni waan Rabbi hin tahin irra barbaada? Uumaa Rabbii irra akkamitti barbaada? Isa uume dhiisanii, isa uume irra barbaaduu dhiisanii, uumuma akka ta'eetii tan Rabbiin uume tan irra akkamitti shafa'aa barbaaddaa? Tana dhabamsiisuu qabdaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Shafa'aan tun maa kaanat waan taate tutlabu ta barbaadamtu min ghayrillaahi waan Rabbiin tahin irra. Fiimaa laa yaqdiru alayhi waan gartee isarratti hin dandeenye keessatti, waan isarratti hin dandeenye keessatti, illallaahu Rabbi malee. Fakkeenyaaf, shafa'aa takka manguddummaa walitti hin argatinaa jechuun miti. Kana jechuun, shafa'aa jechuun manguddummaa. Fakkeenyaaf, nama tokko manguddummaa kasi seenuu danda'u hin jiru. Namatti ni jiraami? Manguddootti ergita kaa ta haasawa beeytu, ta dubbii sirraa tolchitu. Manguddootti ergiteeti araara akka gartee manguddoon san buustu. Namaa wajjin wal dhabdees, yoo waan adda addaa taates, yoo dubra gartee fuudhuu fedhe, qaadhimachuu fedhes, namni maal erga? Manguddoo jajjabduu kabajaa qabdu erga. Takkasii tanii miti, ta dhorkaa tuni gartee waan danda'an keessatti ilmi namaa ni danda'ama tana godhuu. Tana dandeettii Rabbii kanneef tanaa miti. Shafa'aa gartee dilii akka Rabbiin si dhiisu, akka Rabbiin ibiddarraa si baraaru, akka Rabbiin gartee qixaaxa adda addaa jalaa si baasu, akka Rabbiin gartee si duroomsu, shafa'aa gartee Rabbitti si seenu. Haazaa kun akkamitta isa gartee sii fi isallee waliin uume sanirra waan barbaanne shafa'aa akkasi. Waan gartee wanni Rabbiin tahin sun waan hin dandeenye keessatti, waan isa irratti hin dandeenye keessatti, illallaahu Rabbi malee, tana keessatti gartee shafaan akkanaa dhabamsiifamtuudha. Dhabamsiisuu qabna, itti kafruu qabna shafaa akkanaa. Wa shafaa'atu musbitaa. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, shafa'aan gartee waan Rabbiin tahin irra barbaadamtu tun waan gartee hin dandeenye keessatti, waan Rabbi malee wanni biraa hin dandeenye keessatti, shafa'aan Rabbi waan Rabbiin tahin irra barbaadamtu tun dhabamsiifamtuu ta'uu irratti ragaan maali? Jecha Rabbii ol ta'eeti. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, ragaan jecha Rabbii ol ta'eeti. Yaa ayyuhalladhiina aamanu anfiquu mimmaa razaqnaakum min qabli an yaatiya yawmun laa bay'un fiihi walaa khullatu walaa shafaa'a wal kaafiruuna humu zaalimuun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yaa ayyuhalladhiina aamanu, yaa warreen Rabbitti amantan, anfiquu kannadhaa, mimmaa razaqnaakum waan isinii kanninerraa karaa Rabbii keessatti kannadhaa, miskiina gargaaraa, yataamaa gargaaraa. Rabbiin akka isin hin zigaalle waan Rabbiin isinii kanne kanarraa kannadhaa jedhubo. Min qabli an yaatiya yawmun laa bay'un, osoo isinitti hin dhufneen duratti guyyaan laa bay'un fidaa if bituun gartee isa keessatti hin jirre, guyyaa fidaa lubbuu isaa namni bituu hin dandeenye jechuudha. Laa bay'un guyyaa horiidhaan lubbuu ta'e. Amma fakkeenyaaf ni jiraami hattoonni takkaa'uu shiftoonni karaa Liibiyaa dhageessanii san gizee nama qaban akkam nama godhan? Maallaqa dafaatii dooraala kuma hangana akkaawuntiin naqaa isaanii jiru dhageessanii hin takkaa hin dhageenye. Ijoollee meeqaatu jitti alaafame? Yoo immoo gartee warri keessan amman naquu baate si ajjeefna. Maaliif baata akkanaa kana? Maaliif baata? Horiin jalaa baata kaa. Horii qabattee, horii qabaatte, horii qabattee baata, yoo qabaanne ni duuta. Akkasi wama lama bara. Ammoo guyyaan kun guyyaa akkasiitii miti, fidaa lubbuu if bituu jechuudha. Yookaan mootummaan tokko si qabee nama maallaqa hangana yoo kafaluu baatte gadi hin baatu sin jaa, si hidhaa yookaan sin ajjeesa, du'a sin murteessa. Bakka san maal goota? Fakkeenyaaf, akka abbaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, Abdullah ibn Abdul Muttalib, maal godhe abbaan isaa? Waan hedduu jaalatuuf ilma tokko amatatti waan wanta godhaniif deemee hixaan Abdallah irra dhufnaan. Maal godhe abbaan isaa? Gaala dhibba meeqa kan fidaa lubbuu isaa bituuf jecha. Akkasitti hambisee eega inni hambisee booda ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam abbaa isaa sanirraa argame jechuudha. Fidaa bituu jedhanii waan akkanaa kana. Kuni ammoo guyyaan guyyaa akkasiitii miti. Min qabli an yaatiya osoo isinitti hin dhufneen duratti yawmun guyyaan laa bay'un fiihi isa keessatti gartee lubbuu ifii fidaa bituun hin jirre. Guyyaa fidaa lubbuu if bituun isa keessatti hin jirre horiidhaan. Walaa khullatun guyyaa saahibummaadhaan gartee walii ilaaluun hin jirre saahibummaadhaan magantaa walii seenanii wal baasuun hin jirre jechuudha duuba. Walaa shafaa'atun guyyaa magantaa nam tokkolleen sii seenuu hin dandeenye osoo isinitti dhufneen duratti anfiquu kannadhaa mimmaa razaqnaakum waan isinii kanneen irraa kannadhaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walkaafiruuna kaafirtoonni guyyaa san humu zaalimuun isaanumaatu warra lubbuu isaanii miidhee jedha duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haazaa tuni gartee shafa'aa dhabamsiifamtuudha jedhan duuba. Washafaa'atul musbitatu asi dhaabna moo kam? Asi dhaabna? Bas insha Allah yoo Rabbi jee borutti deebina. Ayatan. Aye.